السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمارك بني كم يبتوتا داوتوتا عشان شكل الفيديو. إذا أرى كماركا جبتان كنا ماتي قلت دان جيبني نجرا جتلا ماتي قلت دان برنامج باية قلت دان في بلاد هي كمنا بايزوي فيديو تكوتا أما سلامة جنكرا كيزتس دمتو بيسودان ده جتلا كوبي كنارا أنا حاجة تمر فيديو كنا تنوجد ترونا فيرا كنا سنجدا waroni channel kena kana farata ta subscribe gochuun gara channel keenyatti goota har'a qophii channel of keessa qabu taha kenna adda addaa of keessa qaba jumaarraa gala sababeeffachuun dhimmoota shukrii of keessa qaba yaani jechuun galateeffata of keessa qaba jechuudha yaani kana hunda video tokko ni miti kan tumuru gara video sadii olitti yoo xiqqaate tumuruuf karoora qabna haga affeerraa keenyatti fi hojii keenyatti akka nu wajjin turan affeerraa keenyatti niin jedha har'aan immoo keessummaa baay'ee kabajaa ta'ee fi akkasumas jaalatamaa ta'e yaada baay'ee bareedaa ta'e qabadhee isin dhufee jira isallee isin barsiisa jechuudha itti haasuudhaan ashallee waan jettee akkuma san immoo yuutuubira kanaan dura isin waliin turte Fooziyaatu isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya kanaafuu har'a maal qabattee dhufte Fooziyaaf maal qabattee deebisee immoo maamila kee hiriyoota nama amma mudawara diratee as jiru maamii wajjin jiru kanaafi ustaaza keenya maamii fa'aati isaa hoo maal qabattee dhuftee qophiin keessan maal jechuun keessan oolu haga dhumaatti nu wajjin turuudhaan isin viidiyoo keenya laayik godhuudhaan nu wajjin akka turtan isin jedha ashaan yaada jiru nuuf ibsitee kallattimaan namni hunduu salaama jedhee daqiiqaa tokko enggak yo yaadni keessan dheeressuu ka barbaadan taate daqiiqaa tokko miti shan illee isinii godhaan ayyee daawwattoota keenyaa akkuma gadi jirti yaada keenya muraasa isiniif share jechuudha chaanaalii haaraa isinii qabannee dhufnee jira jechuudha daawwattoota keenya liinkii isaa komeenti tokko fardi keenya isa dhaqxanii subscribe godhan jechuudha daawwattoota keenya viidiyoon keenya immoo itti uffata rabichaa fi share like subscribe gochuudhaan haala viidiyoo keenya irra jirudha amma namni hunduyyuu salaama isin jedhee qophiin keenya itti uffaa daawwattoota keenya jirumaadhaan guyyaa barogiraamii keenya dhumarratti qabannee dhufne isin immoo subscribe gochuudhaan chaanaalii isiniif liinkii keenya akka nu goositan abdii daawwattoota egaa ashaan harka dhooftee baastee jirti wantoota ani gad dhoogaa ture jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya har'a guyyaa har'aa kana chaanaalii abdii boruu jedhu ifaa boruu jedhu qabannee dhufnee jira ifaa boruu maal fa'aa of keessaa qaba maaltu boruu namaa ibsa ka jedhu immootu chaanaalii keessatti argattu asin immootu ustaaz muhabbaan asitti chaanaalii kanarratti maaltu akka hojjetamu qophaa'illee ibsan godhanii salaamallee nu jedhanii sheeka yaani ijoollee kana nama diinii akkasitti argitan firdoosa irraa eegalee maammee eegalee nama bu'uura diinii qabsiisee ammallee mootummaa karaa diinii irratti eegalee guddisaa jiru jechuudha. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenyaa inni jalqaba irratti salaama isiniin jedhee achiin booda immoo Fooziyaalleen salaama isiniin jettee eessa akka turtee fi eessa akka deemaa jirtu amma immoo akka turte isiniif ibsiti jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa namni yuutuubarri kun beekanii dafii haasa'uu barbaada yuutuubarri Fooziyaa ammaaf nu obsiti jenna keessummaa amma qabannee dhufne ustaaz muhabbaan salaama nu jedhanii chaanaalii isaa illee nu beeksisee ibsa ifaa buruuti jedha chaanaaliin isaa akkuma kana chaanaalii isaa kanallee maal qabaa maaliif akkamitti qabannee dhufne kan jedhu illee kan yaada keessa nu bu'anii kallattimaan gara qophii taasisa dabara jechuudha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duran durte baka buya juma kabajama fi jalatama ida muslima ikamat ketan baka ketan isin jira kasuma beralle ya kapune sinna mo be kamu kopi buya apa kesatti do kanatti orot sin bekta wetin orota Pelayo, kopi kan berarti kopi tak saja bang. Kopi kena menurut nisa aku maju di dahi kakara bodoh sini kau tu kan utah channel lah harawa banyak simpra anggo udah pe ipa abori kanjiru. Untuk mungkin kamu kerana sosial media kan namun di odepono yoro dah yoro terus di kau dah kurang. Kenapa aku mungkin kamu sosial media kuala wadah tertiwa api sarada sertifikat dengan kuala tahu kita payah demi isu sarada. Jadi
yeroo kana keessa waan jirruu fi odeeffannoo jiruu fi haala fidaa uummata keenya bal'aa fi nama keenyaaf ijoollee reef lafaa guddataa jirtuu fi nama abdii qabu karaa fuulduraatti ifa arguudhaaf yaada qabu isa kanaaf maaltu barbaachisaa dhaloota ammaatiif maaltu barbaachisaa akka jedhu yerootti saayikoolojii jiru fayyadamnee wal biraan gahuudhaaf qophii xumuraa taasifnee isin bira dhufuuf deemaa jirra. Nusi maxxanne isiniin jenna. Asumarratti yoo gabaabsee nagaa yoo carraan adeemse ka waliin dubbannu ta'a. Egaa yoo kan carraan adeemse ka waliin dubbannu ta'a chaanaalii keessallee maaltu akka jiru mootu kan isin ibsu ta'a jechaa jira. Egaa dhugaa dubbachuuf yoo taane chaanaalii kana keessa waan baay'ee nama dinqisiisu karaa amantiitiinis tahee karaa individuaalii sooshaal miidiyaa social jireenya dhuunfatiinis tahee waan qabatee dhufeetu jira jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kana yoon isin jiru kabajamtoota daawwattoota keenya gorsa adda addaa of keessaa qaba. Deebisi waan mataa nama gammachiisu mootuu namaa kana sammuu namaa gammachiisu of keessaa qaba. Akkuma san immoo kabajamtoota daawwattoota keenya waan fiidbaakii bakka jirtu kana irratti dhaabbattee duuba kiyya maalitti dabarsee fiichariitii maaltu na barbaachisa kan jedhu of keessaa qaba. Chaanaalii nuti qabannee dhufne jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Kanaaf isin maaltu isin irraa eegamare ashan kan jirtu jalas gaseentanii linkii kanaan subscribe chaanaalii isaa gootanii kanatti mammaatee isaa akka taatan affeerraa kooti isin jedhan kabajamtoota daawwattoota keenya. Yoo kana jedhu ani hamilee guddatu natti dhagahama. Maaliif har'a maammeen amma sadarkaa barumsa ta'e sadarkaa quraanaatiin akka cimee ta'e sadarkaa amma irra jiru akka gahu kan godhe ustaaz muhabbaadha jechuudha. Akkuma san immoo firdoosan sadarkaa quraana isii amma justa lama keessa jirti. Maammeen gara justa afurii seenaa jira. Sadarkaa akkanatti akka dhufe jara lamaanuu namni godhe ustaaz muhabbaadha jechuudha. Kanaaf kanallee galateeffachuun barbaada. Sadarkaa malaaltan kanatti yoo xiqqaate namni kun sadarkaa dargaggummaa keessa jira. Sadarkaa kanatti barumsa isaa barachaa asumaan immoo diinii isallee cimsee harka caalu immoo diinii isaa irra oofaa amma haala ittiin sadarkaa gaariirra jiruu fi mul'ata of duraallee mul'ata egeree guddaa nama qabudha. Kanaaf viidiyoo itti aanu keessatti isin naasofna anamma dhiifama naa godhitti Fooziyaa dhiifama naa gootu salaama jettee raawwattee qophii nyaataa nu wajjin nyaattan jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada jadi sama ini cepat. Kan video berarti nanti mereka sama. Hayya daawwattoota keenya Fooziyaan duraanuu akka isin haasoftuuni beektanii ustaaz muhabbaan immoo maashaallah tabarakallah akkuma yaada bareedaa kennee jira. Namni irraa nagada yaada kana kenne gara fuulduraatti immoo maal akka qabateetu gammatuun dhufaatu jechuudha. Daawwattoota keenya kana beektanii chaanaan isaa seentanii subscribe gochuu kan irraa kan isin jira. Maammi Firdoosan jala akka salaama jedhaati warra qophii kenna keessatti aartoonni deemu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, ya ada kau ni subscriber aja tu ni channel kita sekian ni. Channel addisi wahai. Baru YouTube ke jalan share, like, subscribe, gochu. Deketin aja ni. Ye, isar le hendak kata ni amman tumurre tera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.